jalqabatti waaqayyo addunyaa uume inni waaqaaf lafa waan isa keessa jiru hundumaas uume yeroo waan waaqayyo uume hundumaa ilaallu nama ajaa'ibu wanti waaqayyo uume hundaa gaariidha hundinuus guddina isaa gaarummaa fi humna isaa himu waaqayyo biqiltoota hundaa uume bineensota hundumaas kana booddee nama isa jalqabaa biyyoo lafaarraa tolchee funyaan isaa keessatti hafuura baafatee jireenya kenneef namichi inni duraa addaam jedhame kana booddee waaqayyo akka addaamiif gargaartuu fi hiriyaa taatu dubartii uume isheen heewan jedhamte waaqayyo namichaaf dubartittii amala ofii isaatii hanga tokko wajjin isaan uume kun immoo akka isaan tokkummaa isaa wajjin qabanitti gammadan taasisa isaan iddoo dhaabaa miidhagaa jannata eden jedhamu keessa isaa wajjin jiraatan dhiphinniif du'i achi hin turre waaqayyo addaamiin ija mukeetii hundumaa irraa ni nyaatte garuu isa tokkorraa hin nyaattu jedhe yoo isa tokko sanarraa nyaate ni duuta jedhe garuu gaaf tokko seexanni hangafna hafuurota hamootaa heewaaniin ni qore isheen ija mukichaa nyaatte abbaan manaa ishees ni nyaate yeroo sanatti tokkummaa isaan waaqayyo wajjin qaban ni cite waaqayyo qulqulluudha cubbamoonni isa bira jiraachuu hin danda'an kanaaf waaqayyo addaamiif heewaaniin iddoo dhaabaa sanaa ni baase waan abboomamuu didaniif salphina kanaan ni dhiphatan kanaafuu addaam heewaaniif sanyiin isaanii dhukkubaaf du'aan hiraarfaman garuu waaqayyo dhala namaa jaallachuu ittuma fufe dafees karaa isaan ittiin deebi'anii isaa wajjin jiraatan qopheesse waaqayyo kitaaba qulqulluu keessatti karoora isaa dhala namaaf qabu mul'ise cubbuu qaaniif adaba isaaniin malurraa isaan fure isaa wajjin deebi'anii akka jiraataniif waaqayyo abrahaamitti karoora kana hanga tokko mul'iseera abrahaamis waaqayyoon ni amane ni kabajes waaqayyo akka isaaf saba hundumaa karaa isaa eebbisus isa abdachiise dhala akka cirracha qarqara galaanaa baay'atan akka isaaf kennu isa abdachiise akka urjoota samiis kan baay'atan abrahaam waaqayyoon ni amane waan inni isa amaneefis waaqayyo nama qajeelaa isaan jedhe namoonni immoo fira waaqayyoo ittiin jedhan gaaf tokko waaqayyo akka abrahaam isa amanuuf ajaja isaaf abboomamu ilaaluuf isa qore akka abrahaam ilma isaa aarsaa godhuuf gaafate abrahaam akka waaqayyo karaa tokkicha ilma isaa kanaa waaqayyo dhala baay'ee isaaf kennuuf abdachiise beeka garuu inni waaqayyoon ni amanate kanaafuu inni ilma isaa waaqayyoof aarsaa gochuuf qophaa'e garuu waaqayyo abrahaamiin akkas jedhe mucicha hin miidhin anoo akka ati na sodaattuuf naaf abboomamtu beekoo kana booddee abrahaam achumatti hoolaa tokko arge gaanfa isaa huuxxiin qabatee kanaaf abrahaam hoolicha isa waaqayyo kenne sana fuudhee waaqayyoof qooda ilma isaatii aarsaa godhee dhiyeesse yeroo waaqayyo qooda ilma abrahaam hoolaa aarsaa kenne jaalala guddaa dhala namaaf qabu mul'ise jaalalli isaa immoo akka isa abbaa gaariin ilma isaa jaallatuuti akkasumas qooda dhala namaa akka du'uuf aarsaa isa dhumaa dhiyeessuuf karoora akka qabu mul'ise waggootii dheeraa dura waaqayyo raajotatti akka nama cubbuu hin qabne qooda dhala addaam akka aarsaa guddaatti cubbuu isaaniif salphina isaanii balleessuuf
aduuf akka ergu mul'isee ture. Aarsaan isaa kun immoo warra isatti amananiif isaa wajjin akka bara baraan jiraataniif daandii bana. Raajonni nama kana Masiihii jedhan Waaqayyo saba akka fayyisuuf mootii isaanii akka ta'uuf maqaa Waaqayyootiin bara baraan akka isaan geggeessuuf Masiihii erga jedhan. Utuunni hin dhufin waggootii dhibboota dura raajonni waan Masiihiin dhufee hojjetuu fi waan isarra ga'uuf jiru dubbatanii turan. Raajin Daawit jedhamu tokko akka Waaqayyo Masiihichaan ati ilma kooti jedhu dubbatee ture. Inni ilma Waaqayyoo jedhu walitti dhufeenya Masiihichi Waaqayyoo wajjin qabuu fi ga'ee inni akka fayyisaa fi mootiitti qabu mul'isa. Raajiin Isaayyaas jedhamu akkas jedhe, kunoo dirbinuu ulfoofti, ilmas ni deesse. Mucaan kun sagalee Waaqayyoo isa bara baraa isa Waaqayyo akka inni nama ta'ee dhalatee Waaqayyoon biyya lafaatti mul'isuuf gadameessa Maariyaam keessa kaa'edha. Raajonni akka Masiihiin Beetelemiitti dhalatu raajanii turan. Isaan akka inni mootii isaaniitti Yerusaalemiin seenuu dubbatanii turan. Meetii soddomaan Yihudaa barataa isaatiin ganamuu isaas raajonni dubbataniiru. Raajonni Masiihichi ofii isaa aarsaa akka godhu garuu Waaqayyo guyyaa sadaffaatti du'aa isa akka kaasu dubbatanii turan. Raajonni Masiihicha ilma namaa jedhanii waaman akka inni duumessarraan gara argamuu Waaqayyootti ol ba'us dubbatanii akka Waaqayyo bara baraan uumama hundaa irratti haboo isaaf kennu dubbataniiru. Waggootii 2000 dura namichi Yesuus jedhamu lafa kanarra deddeebi'aa ture. Namoonni yeroo hojii inni hojjete argan kun Masiihidhaa jedhanii walii isaanii gaggaafatan. Jireenyi Yesuus isa raajonni waa'ee Masiihii dubbatan ni guutaa? Fiilmiin kun Yesuus eenyu akka ta'e mul'isa. Waan inni jedhee fi godhe keessaas hanga tokko kitaaba qulqulluu keessaa fuudhee argisiisa. Fiilmii kana keessatti namatu akka Yesuus ta'ee hojjeta. Namni akka Yesuus ta'ee hojjechuu malu yooma hin jiru ta'ellee akka namni jireenya Yesuus sirriitti hubatuu fi irraa baratuuf eebba Waaqayyo abdachiises akka fudhatuuf fiilmiin kun hojjetame. Siifan barreessa yaa Teefiloos michuu koo jalqabaa eegalee seenaa jiru akka ati beektuu fi haala turanis toora galchee hunduma isaanii tartiibaanan siif barreessa. Bara Agusxoos Qeesaar mootii Roomaa tureetiif Heroodos guddichis bulchaa Yihudaa baranni ture. Waaqayyo ergamaa Gabreeliin durba ganda Naazireet keessa jirtuuf maqaan ishees Maariyaam jedhamtutti erge. Hin sodaatin Maariyaam, Waaqayyo biraa ayyaana argatteet ta'u ni ulfoofta, ilmas ni deessa, maqaa isaas Yesuus jettee moggaafta. Kun attamitti ta'a? Anoo durba. Hafuurri qulqulluun sirra bu'a, humni abbaasi si marsa. Kanaafis ilmi qulqulluu na tideessu ilma Waaqayyo abbaa jedhamee waamama. Egaa Maariyaamis kan ulfooftee jirtu fira ishee Elsaabeexiin ilaaluuf gara Yihudaatti deemte. Elsaabeex! Maariyaam, haadhoo koo. Ati dubartoota hundaarra kan eebbifamteedha. Mucichi gadameessa keetiis eebbifamaadha. Nagaa kee akkuma hin dhaga'een mucichis garaa koo keessaa gammachuun utaale. Lubbuun koo gooftaa ni kabajji. Sammuun koos waaqa koo fayyisaa kootiin hedduu gammaddi. Har'aa jalqabee dhaloonni hunduu qulqullittii naan jedhu. Dhagaa dhaggeeffadha! Uummanni ganda kanaa hundi akka lakkaa'amtan Agusxoos Qeesaar irraa ajanjiba'eera. Kanaaf Yihudaa fi Galiilaa keessa kan jirtan hundi biyya dhaloota abbaa keessanii dhaqxanii akka galmooftan ajajamtaniittu. Mm.
Maria miskari mashi Yosefi olin galma of garamagala Yehuda ganda Betelehem innakte. Betelehem ittis bakichi sicha dibe kanisani fargame dallalo ni qofada. Ganda sanatti sitik singal galagutu omalo wanisani dammakani guturani. Yero ergaman waqa sitti mullati nanno isani tayan waqayyo ittife. Harra magala Dawit keessatti kaisani sini dalateera. Innis Kristos goftada. Tikson nisimucha sasre horin rayatur rach isejru laluf sardamani. Achumanis Mariam durbarra wae faisad alatif wae ad aisatis misracho imu forajal kabata ani. Torban boda sakuma ergam tichidubate timaka isa Yesus jedami. Yosef if Mariam nisimuch icha wak ayodurati ihesu fagare Yerusalemin nakani. Yerusalem kesa sifaisa waqan ergame utun argina kan dunya furi kulkulun kan merkane sef nama simon jeda mutture ega ya gofta agar becha ke akuma je jetina kan jrenya kan arage kes inji ko faisu ke arkero muchangul waqayon kan filatame waqayos na epis Aka sera musee tiwaan hundu maer gara watani boda Yerusalemin isani gara biye saani nazreti tidebiani. Yesus wagga kud alama yemmu gaye Yosef if Maria misafuda ni yana fasikati fi Yerusalem tolbaani. Manati sidebi ufi yemmu kaani muchichi saanu wali injira sihani Yesus garu Yerusalem tafi. Isa barbaachu fi Yerusalem tidebiani. Guya sadafat semana kulkulumma ke satti barsi sota fangafto taojin isa argani kun mucaye nyuti hindi kafi akasi gafat enna azreti rve ne walin sen ammanu walin demu kani sadagan hunduni ajaib sifatani ilmako mali fakkasnu gote kuno anifa banke baye yadofne sibarbada turrem Malifna barbaddu himbektani ojabba ko tira wochuna kanaftaw Isan walinis Nazareti tidebi qama fogumma dan waqayof namota bratti sayyan argacha guddati Barati Barrios wagga kuda shana famwe. Pantos Pilatos Yehuda tibulcha emuture. Herodos bulcha Galila rotureti. Hanna nif kayafa nanga foto lubota baraturan kesa. Sagalenu akayola fona Yohannes tidufe. Yordanos kesa sededebi ewa ech opa kalbi didirra chufdi famu chubbu lalabature. Chubbu kesa nirra debia. Chubba mas. Wakayo chubbu kesa nizrib nisa. Kitaba rajicha Isaiyas kesat akkuma barreffame jiru sagale lafa ona kesa niya gofticha afkara tolcha ullesas dandi niradebus kajelcha dachanul dinu haguthaman garib tullunul dulus dirre hata sifaman kara jallana kajelfamu Walchalan is walakit efamu
namni lafarra hundinu fayyisu waaqayyoo ni argu. Maal goonure? Eeyyeenutti. Isin ilmaan bofaa. Maal haa goon? Akka maal goonu barbaadda? Nutti himi garatti gorru. Namni qomee lama qabu egaa isa tokko nama isa homaa hin qabne kennuufi qaba. Namni waan nyaataa qabummoo kaan hin ga'uu qaba. Barsiisaa, nuti warri qaraxxuun maal haa goonu? Seeraan ala caalchiftanii hin fuudhinaa. Nuti warri loltuu hoo maal haa goonu? Humnaan namarraa horiin fudhatinaa. Sobaanis matumaa akka nama hin himanne. Mindaan keessan isinaa ga'u. Nutti himi, ati Kiristoosi? Ani bishaaninan isin cuupha. Garuu anarra kan caalu na boodaan ni dhuufa. Hidhaa kophee isaatillee hiikuun kan naaf hin malle. Inna fuura qulqulluuf ibiddaan isin cuupha. Minaan oobdii irraa sittiin qulleessuuf afarsaa of harkaa qaba. Qamadiis gombisaatti galcha. Hafuurri qulqulluunis waaqarraa bifa gugeetiin isarra qubate. Sagaleen waaqarraa dhufes, ati ilma koo isa jaallatamaadha, siinis hedduun gammadaa jedhe. Yesuusis hojii isaa yeroo jalqabe waggaa 30 ga'ee ture. Innis hafuura qulqulluudhaan guutamee Yordaanosii erga deebi'ee hafuuruma sanaan gara lafa onaatti geggeeffame. Achittis seexanaan guyyaa 40 qorame. Guyyaa kana hundaattis waa hin nyaanne ture. Seexannis yeroo isa qoru, yoo ilma waaqayyoo taate dhagaan kun buddeena ta'uuf abboon. Barreeffamee jira, namni buddeen qofaan hin jiraatu dubbii waaqayyootiin malee. Seexanichis bakka ol jedhaatti isa geessee mootummaa biyya lafaa hundumaa battalumaan isatti agarsiise. Isaan kana hundumaa akkana jechuuf aangoon naaf kennameera. Naman jaalladheefis kennuun atis kun hundumtuu akka siif ta'an yoo barbaadde aanaaf sagadi. Waaqayyo gooftaa kee qofaa akka waaqessitu barreeffamee jira. Isa callaas akka tajaajiltu. Seexanichis Yerusaalemitti isa geessee bantii mana qulqullummaa irra isa dhaabe. Ilma waaqayyoo yoo taate asirraa gaduuf darbadhu. Barreeffameeroo akka si eeganuuf waaqayyo ergamoota isaa siif abbooma. Harka isaaniitiinis ol si fuudhu akka dhagaan miilla keetti hin buuneef. Barreeffamni qullaa'aan waaqayyoon gooftaa kee hin qorin jedha. Thank you.
innis gara Naazireet bakkatti guddateetti deebi'ee dhufe. Akkam. Fayyaa. Gaafa sanbataas akka malasaa gara mana qulqullummaa dhaqe. Kitaaba raajicha Isaayaas irraa akka inni dubbisuufis namootni isa gaafatan. Hafuurri Waaqayyo anarra jira. Warra gadadamoof wangeela akkan labsuuf na filateo. Warra booji'amaniif gadi dhiifamuu, warra jaamaniif immoo arguu akkan labsuuf na erge. Warra hacuucamaniif birmadummaa, yeroo Waaqayyo itti saba isaa fayyisuus akka dhiyaate labsuuf. Akka gaariitti dubbata. Kutaan barreeffama qullaa kun harruma bakka ga'e akkuma amma dhageessan. Jechi isaa har'a mirkanaa'ee kana kan guutu masiicha qofaadha. Akkamitti beekuu dandeenya? Shakkii malee fakkeenya irratti dubbattu. Ogeessonni qorichaa of fayyisu. Akkasis naan jettu isa qifirnaa'amitti gochuu kee dhageenya. Magaalaa keessatti guddatte keessattis immoo godhi. Isinii nan jira. Raajiin biyya ofii isaatiitti hin kabajamu. Kana jechuudhaan Yesuus masii ta'uu isaa of beeksise. Waaqayyo kan isa dhibe saba isaa fayyisuudhaaf. Masii ta'uu isaa kana garuu warri Yihudootaa hin fudhanne. Isaan garuu hallayyaatti gad isa darbachuuf turanii. Inni garuu isaan gidduu darbee karaa isaarra bu'e. Gara magaalaa Qifirnaahom Galiilaas dhaqe. Warri Roomaas dhufanii biyya Yihudootaa weeraraan jalaa fudhatanii waan turaniif warri Yihudootaas yeroo kana masiichi walabanu baasa jedhanii abdatu turan. Nagaan siif haa ta'u. Yaa gooftaa. Simoon bidiruu keetti gargaaramu. Maarree. Kunoo barsiisaan dhufeera. Gooftaa nutti himi malee. Nutti himi. Yesuus nu barsiisi. Yeroo tokko namoonni lama kadhachuuf mana sagadaa dhaqan. Inni tokko Fariisicha, inni biraan immoo qaraxxuu. Inni Fariisichi moggaa dhaabatee akkas jedhee kadhate. Yaa Waaqayyo akka namoota kaanii albaadheessa hin amanamne sagaagalaa waan hin ta'iniif sin galateeffadha. Akka qaraxxuu sanaa waan hin ta'iniifis. Torbanitti guyyaa lama nyaata lagadha. Akkasumas kurnaffaasiif nan kenna. Qaraxxuun sun garuu fagoo dhaabatee ol jechuullee sodaatee qoma isaa rukutachaa akkas jedhe. Yaa Waaqayyo cubbuu koo naa dhiisi. Dhuguman isinitti hima. Waaqayyo kan qaraxxuu sanaa dhaga'e malee kan Fariisichaa miti. Kan ofii isaa ol of qabu gadi ni qabama hoo. Kan gad of deebisu immoo ol kaafama. Bidiruu kana gara galaanaatti dhiibi. Qurxummii qabuufis saaphana keessan darbadha. Yaa gooftaa, edal kan baay'eetti dadhabne. Garuu homaa tokko illee hin qabne.
ergati jette garu kiyichen darbatta Jacob Johannes Jacob, Johannes, berdua kita nak sedia di rumah gara. Dapa, hendak leju, kanu di kamp leh dura. Isinka. Ya gooftaan irraa hiiki. Ani nama cubbamaadha. Hin sodaatin. Ammaan booda nama kan qabdu taata. Gara koo kottaa akka jiraattaniif. Dubbii koos dhaga'aa. Na dhaga'aa jireenya argattu. Yeroo inni argamuu danda'utti waaqayyoon barbaada utuu dhiyoo jirus waammadha. Namni jallaan karaa isaa hadhiisu. Namni hamaanis yaadasaa. Gara waaqayyootti haa deebi'u. Innoo araara qabeessa isas ni maara. Isin gammachuudhaan baatu. Nagaadhaanis ni geggeeffamtu. Ilaalaamee as dhufaa jira. Yesuus isin kadhadhaan jala koo naa fayyisi. Gooftaa garaa naaf laafi. Waggaa 12tti du'uuf jetti maaloo na wajjiniin kootti. Yaa yeroos nan gadde intalli kee duuteetti. Yesuusoo. Akkasumaan barsiisaa hin namaasin. Hin sodaatin amani malee isheen ni fayyiti. Hin booyin. Isheen hin duune rafaa jirti malee. Intalo. Kai. Waan ishee nyaattu kennaafi isin anaa keekkachiisa. Waan ta'e kana namatti ni minaa. Kana boodasi qaraxxuu Maatiyoos Liwii jedhamu arge. Isaa karrarra taa'ee qaraxa fuudhu. Faana bu'i.
Yesuusis gara gaaraatti kadhachuuf ol ba'e. Achittis halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bule. Eega bari'ees hordoftoota isaa 12 nagaa gaafatee warra ergamootaas jedhee moggaase. Peetroos isa jedhamu Simoon obboleessa isaa Andiriyaas Yaaqoob Yohannes Filippos Bartolomeos Matthios Thomas Yaakob ilma Elfiyoos Simoon Naafticha Yihudaa obboleessa Yaakob Askortuu Yihudaa isa Yesuusin dabarsee kenne Yesoonni kan eebbifamtaniidha mootummaan Waaqayyoo kan keessaniyoo amma kan beeloftan eebbifamoodha quufuuf jirtuoo amma kan boossan eebbifamoodha kolfuuf jirtuoo ilma namaaf jettanii yoo jibbamtan tuffatamtan arrabsamtanis hamoodha yoo isiniin jedhanis eebbifamoodha wanti kun yeroo isinirra ga'u gammadaa gatiin keessan waaqa irratti guddaadha'u abboonni isaaniis raajota akkanuma gochaa turan. Kudha ja'a, kudha torba, kudha saddeet, kudha sagal, digdama, ammanumaan qaba. Yeroo akkasitti maal jechuuf sobaanana. Amma kan duroomtaniif sodaachisaadha. Qananii argattaniittoo. Inni dureessa ta'uun barbaanne kun maraatuu ta'uun saanuunu. Amma kan kolfitaniif sodaachisaadha. Bo'uuf wawwaachuuf jirtuoo. Yeroo namoonni isin jajan sodaachisaadha. Abboonni isaanii raajota sobduu akkasuma gochaa turaniyoo. Garuu warra na dhageessaniin nan jedha. Diinota keessan jaalladhaa. Warra isin jibbaniif gaarii godhaa. Warra isin arrabsan eebbisaa. Warra isin miidhaniif kadhadhaa. Yoo maddii keessan tokko isin kabalan isa biraas itti qabaa. Yoo namni kootii keessa irraa fudhate qomee keessa immoo dhiisiif. Warra isin kadhataniif kennaa. Yoo qabeenyaa keessan isin harkaa fudhatan deebifachuuf hin gaafatinaa. Waan namni akkasiif godhu jaallattu atis namaaf godhe. Warra isin jaallatan qofaa yoo jaallattan maal isiniif dabalaa? Cubbamoonnis warra isaan jaallatan ni jaallatuoo? Gaarii warra isiniif godhan qofaaf gaarii yoo gootan maal isiniif dabalaa? Cubbamoonnis hoo kanuma godhu. Hatta bishee tuqaa. Attam isheetti dubbataa? Kun jibbisiisaadha.
Lucky. Dina kesan jalada. Garis godafi. Utu warane gil kesafi. Gati guddar gatu. Ilman waqiyu abba hundar inda ustatu. In jallota af kajelota gari do. Ararabusa. Abban kesan ararak abeso. Yesus numari. Namatin murte sina. Isinitin murte famu. Yakkan murina. Yakki sinitin muramu. Isa. Isinif ifama. Ya goftat karakera nugekesi. Kenna. Isinif kennama. Kodana ma safar tanit. Isinif is safarama. Jaman jaman gekesu. Yo akaste lamanu bolati kufu. Malifu baje bolesa ke ke settilalta utuban utukan ke ke sajru. Ya gofta nu gekes. Ya gofta sifena. Kedem esisi batte farmiati hote kulkullu da. Warasa gale waqiyo dagani kudant. Tala gammat. Namicha kana barum barbad. Tari hindi masida. Jete yada. Farisi chitoko Yesusi mana saat terbata fere. Yesusi mana isara ke madi tiliate. Ejole dafa asi dema. Nenage sani dema. Ejolen daba badi janati. Mala sigoti animbeku Margo chajirti Namichi kun thora ajida thay. Dwar 3 mil saath of to kun malak katadi ni varatur. Akasmat subham tu akami akashen thate. Enyo akashen thate beka Simon. Mewan sittem. Namo thori likhe fadal lamatu turan. Innito kometi ibbashan inni pranshan tam. Isan likhi basudat damnan. Apan likhi ilamanu fiz. Ega enyo tu chala sajalata. Akka yaadutti sachaala difamem nat fakkata sirrijet dubarti kan argita manake dufe at bisham millalle nafin kenin ishen garu min manshen nafdikte refensa shetin naf korsit yeron dufe atinan dungen ishen garu san dufe qabde milako dungachu ndim atimata ko tif dibatan nafin kenin ishen garu milako urgofto dibde Dokuman jera. Jalali she gudan akachubun she bayen ifamef mulisa. Namnit innon ifamef. Jalalat innon mulisa. Chubun ke sif ifamer. Amanti ke sifayi se nagan dagi. Yesus sesuai motumma waqayyo misraacho himadeema bartonni saafidu bartonni ni afuraha marra fayyise sawaleo jinturani isaan keessa maryam ishe magdala jedamtu yoana hadamana kuza hojjetu radis akkasumas susana
Motuma Roman Kamuda Meherodis Bulchan Galila, Yohannis Chupa Maneda Busi, Nisio Bole Seisati, Fudu Isati, Fiwan in Nisa Ifatif. Matujir Akumanui, Karana in Kenyan, Namoni Awalaf Tim, Inidu Es Tokicha Ilmahat a Yesature, Yesus Yamu Ishe Argegaran Isa Gudda Gaddi, Innis Refichak Abeja Es, Kurbana Nakai, Inidu Etres Olja E. Yesus mucicha hat asaf ken akas jira gafada atisa Yohannis ni dufa jira sammo yokin kambira egannu Gofta? Gofta? Akkanu si gafannu Yohannis cuphannu erge. Masihin ni dhufa jedhame si yookaas kan biraa eegnu. Dhaqaa waan dhageessaniif argitan isatti himaa. Jaamonni ni argu. Naafti ni diriiru. Warri waa'ee koo hin shakkine haa gammadan. Olga ditti kotti bai ammo ostin argam Yesus iran ilala namni tokko sanyi facaasuuf bai utu inni facaasu kan kararrabu ani irrejetaman simbironis dufani funannatan garri kan immo dagarrabuan yero biqilanis jiida one of kesan qamnef dafani coligan kanis qoratti kesabuan Koratinis biqilticha wajjin guddate isaanis hudhe. Kaan immoo lafa gaarii irra bu'anii biqilanii guddatanii firii godhatan. Dhuunfaattis firii dhibba. Gooftaa maaliif lafa namoonni baay'atanitti fakkeenyaan dubbattaa? Beekumsi inni dhoksaa beekuu dandeessisu isiniif kennameera. Warra kaaniif garuu fakkeenyaan gala. Kanaaf ni ilaalu garuu hin argan. Ni dhaggeeffatu garuu hin hubatan. Hiikaan fakkeenyichaa kunooti. Sanyichi sagalee waaqayyooti. Sanyichi karaa gubbaa bu'e warra sagalicha dhaga'aniidha. Garuu akka isaan dhaga'anii hin fayyineef seexanni dhufee garaa isaanii keessaa sagalicha fudhate. Sanyichi dhagaarra bu'e warra sagalicha gammachuudhaan fudhataniidha. Garuu hiddan qaban. Yeroo gabaabaafis amanu. Yeroo qoramsi itti dhufus dafanii kufu. Qoraattii keessa kan bu'an warra sagalicha dhaga'aniidha. Garuu rakkinni soorummii fi gammachuun isaan marsee hudhee qabate. Kanaafis firiin isaanii hin bilchaatu. Sanyiin lafa gaariirra bu'e. Warra sagalicha dhaga'anii garaa guutuun amananii fi abboomamaniidha. Hanga firii godhatanittis ni guddatu. Eenyuyyuu dungoo qabsiisee hin haguugu. Siree jalas hin kaa'u. Baataa isaarra ka'aa malee namoonni yeroo ol seenan akka ifuufitti. Kan dhokfame martinuu ifatti ni baafama. Wanti haguugames hundinuu ni mul'ifama. Beekaa attamitti akka dhaggeeffattan. Isa qabuuf ni dabalama hoo? Isa hin qabne harkaa ammoo xinnoonni qabuyyuu harkaa ni fudhatama. Barsiisa, haati kee fi obbolonni kee alaa si eegu si arguu barbaadu. Haati koo fi obbolaan koo warra sagalee waaqayyoo dhaga'anii abboomamaniidha. Gafa
gaaf tokko Yesuus hordoftoota isaa waliin doonii keessa siinii gama sanatti haceenu jedhe. Utuu deemaniis inni rafe. Meerra amantiin keessan. Isaanis achumaan kallattii Galiilaatiin kan jirtu gara biyya Gergeesinoonitti dooniin cehanii. Yesus, elba waqayyo ba, maalirra qabda, singaradda, nangirisin. Enyu maqaan kee? Leegiyoon, yaa gooftaa, haaloo, akka kalaatti nun kenne. Si kadhannaa homaa booyyee keessa seenaa. Hooy! Asii deebi'a! Dhaabbataa! Dhaabbataa! Seexanootis namticha keessaa bahanii homaa booyyeetti seenanii. Deemasii! Falfalticha nurraa deemi! Bakka kanaaf fagaadhu! Badiyasii! Nurraa deemi! Bakka xilatti humnaatan si hordofa. Maaloo si wajjin deema. Gali mana keetti gochaa waaqayyo siif godhees odeessi. Yesuusii fi bartoonni isaa gara magaalaa Beetsaayidaa dhaqan. Ummatnis Yesuusiin waan baraniif duukaa bu'an. Garuu waaree boodas Peteroos akkas jedhe. Barsiisaa,
namoota kana geggeessi akka dhaquu danda'aniif gara gandootaaf araddaa naannoo kanaa jirani nyaataaf iddoo bultii argachuuf kunoo bakka onaadha. Isinumti waan nyaataa kennaafi. Kan qabnu maxinoo shaniif qurxummii lama qofaadha. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya mootii waan hundaa yaa isa midhaan lafaa biqilchitu si haa galatu. Waan raajit. Eenyu naan jedhu namoonni? Kaan Yohaannis cuuphaadha siin jedhu. Garri kaan immoo inni Eeliyaas jedhu. Warri kaanis raajota warra durii keessaa tokkotu du'aa ka'ee dhufe siin jedhu. Egaasinoo eenyu jettu anaan? Ati Masiihicha Waaqayyooti. Kana nama tokkotti iyyuu hin himinaa. Ilmi namaa guddaa gidirfamuuf tuffatamuuf jira. Ni ajjeefamas. Garuu guyyaa sadii booda du'aa ni kaafama. Namni hordofu jira isin keessa. Yaa gooftaa anis duukaan bu'a garuu dura dhaqeen warra kootti nagaa dhaama. Namni of booda ilaalaa qotsa qotu mootummaa Waaqayyoof waa tokko waa'een baasu. Namni na hordofuu barbaade dura of ganuu qaba. Fannoo isaas fudhatee guyyuu nafaana deemuu. Namni jireenya isaa mararsiifatu ni dhaba. Namni anaa jedhee jireenya isaa dhabummoo ni fayyifata. Namni yoo guutummaa biyya lafaa buufatee lubbuu isaa immoo yoo dhabe maal isaa dabala? Namni yoo anaaf barsiisa kootti qaana'e. Ilmi namaa immoo yeroo ulfina isaan ulfina abbaa isaatii fi ulfina ergamootaan deebi'ee dhufu isatti ni qaana. Isiniifan mirkaneessa. Kanneen as dhaabbatan keessaa ka'an hanga mootummaa Waaqayyoo ijaan arganitti akka hin duune. Achumaan Yesuus Yohaannis Yaaqoobii fi Pheexroosiin of duukaa fudhatee kadhachuuf gaaratti ol ba'e.
innisitu kadatu akkaataan fuula isaa gegeeddaramee uffanni isaas addaatee calaqqise. Battaluma sanatti Musee fi Eliyaas ulfina waaqaatiin itti mul'atani. Ati jaalala waaqayyoo guutta. Yerusaalemitti duuta. Isarraas akkuma addaan bahaniin Phexros Yesusiin akkas jedhe. Yaa barsiisa, asitti argamuun keenya attam gaariidha. Asitti godoo sadii ijaarra. Utuu Phexros dubbachaa jiruu hurriin dhufee hunduma isaanii uwwise. Isaanis ni sodaatanii sagaleenis hurrii keessaa akkas jedhe. Kun ilma koo isan filadhe isas dhagaa. Barsiisa, barsiisa, siin kanadaa ilma koo naa maari. Maaloo, maaloo naa maari. Isa qofaan qabaa. Isa kafa isaanii barnoota kee kadhadheen ture. Garuu hin dandeenye. Dhaloota namannee fi gala gaggalaa kana. Hanga yoomiittan isinii wajjin jiraadhaa? Ilma kee as fide. Kadhachuu nu barsiisi. Akka Yohaannis bartoota isaa barsiisi. Akkas jedhaa kadhadhaa. Yaa abbaa keenyaa isa waaqarraa, maqaan kee haa qulqullaa'u. Mootummaan kee haa dhufu. Jaalalli kee waaqarratti ta'e lafarrattis haa ta'u. Soorata keenya guyyuu nuuf kenni. Cubbuu keenya nuuf dhiisi. Warra nu yakkaniif akkuma dhiifnu. Qoramatti nu hin galchin. Hamaa nu oolchi malee. Kadhadhaa isiniif kennamaa. Barbaadaa ni argattu. Balbala rukutaa isiniif banamaa. Namni kadhatu hunduu ni fudhata. Kan barbaadus ni argata. Kan balbala rukutuufis balballi ni banama. Isin abbaa kan taatan yeroo mucaan keessan isin kadhatu qooda qurxummii bofa kennituufi yookiis qooda hanqaaquu qancabboo kennituufire. Egaa isin hamoota taatanii ijoollee keessanii gaarii gochuu erga beektanii
abbaan keessan inni waaqarraa immoo hangam caalchisee hafuura isaa warra kadhatanii kennu. Dhuguman jedha jireenya keessaniif waan nyaattaniif hin yaaddayinaa. Waan qaama keessanitti uffattaniifis jireenyi nyaatarra qaamnis uffatarra ni caala'u. Mee qurruu laalaa? Hin facaasan, hin aamanis, gombisaas hin qaban. Waaqayyoota isaan soora'u. Egaa isin immoo hangam simbirroota irra caaltu ree? Isin keessaa eenyutu dhiphatee umurii isaatti xinnoo dabalachuu danda'a? Erga waan xinnoo kana gochuu hin dandeenye, waan biroof immoo maa dhiphattu ree? Habaaboo laalaa attamitti akka guddatan. Hin soqan, hin fo'anis. Garuu Solomoon illee isaan keessaa akka isa tokkoo hin uffanne. Erga Waaqayyo marga borgogee ibiddatti gatamutti akkas uffise, isinitti immoo attam haa uffisu ree? Isin amantii hin runana. Amantii keenyatti nuuf dabali. Amantii hanga jasa naaf ficaa utuu qabaattanii odaa kanaan. Buqqee galaana keessa dhaabami ni jettu turtan innis ni abboomama. Gufannaan dhufuu hin oolu garuu wayyoo isa gufachiisu. Isaan xixiqqaa kanneen gufachiisuu mannaa dhagaan daakuu morma isaatti hidhamee galaana keessa buufamuu isaaf wayya. Mootummaan Waaqayyoo maal fakkaata? Kunoo akkas namichatu ija sanaaf ficaa fuudhee ooyiruu isaa keessa dhaabe. Biqilees muka guddaa ta'e. Simbirrooleenis damee isaa irratti manni ijaarratan. Waa'ee maalii akka inni dubbatu naaf hin galle. Maaliif warra qaraxxuuf warra cubbamoota wajjin nyaatanii dhugduu? Namni fayyaan ogeessa qorichaa hin barbaadu dhukkubsataatu barbaada malee. Warri qajeeloon qalbii akka jijjiirrataniif waamuu hin dhufne warra cubbamootaa malee. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo nutti waan hafee jira. Yaa kan irratti xinnayyoo hin sodaatinaa abbaan keessan mootummaa isaa isiniif kennuu jaallateeroo waan qabdan gurguraa hiyyeessota ittiin gargaara. Badhaadhummaa hin dhumne iddoo hattuun hin jirree fi hin banne waaqarra tuulladhaa. Hattuun hatuu hin dandeessu biliinis balleessuu hin dandeessu. Garaan keessan bakka badhaadhummaan keessan jirutti hidhama. Dubartii nana dhibee keetti hiikamteetta. Ilaa! Ilaa ni fayyite! Kun raajiidha! Ilaa ni fayyite! Kottu ilaali! Gaggaggaggalanni! Waaqayyo waggaa 18 waaqayyo si wajjin haa ta'u barsiisa. Guyyoonni ja'a kanatti hojjechuun nuuf ta'an jiru. Guyyoota kana keessaa gaaf tokko kottaa fayyaa garuu sanbataan miti. Of tuuttota nana isin keessaa guyyaa sanbataatti qotiyyoo yookaan harree isaa hiikee kan bishaan hin obaamne jira moo? Isheen kun intala Abrahaam kan seexanni waggootii 18 hidhaa jabaa jala ishee kaateedha. Egaa guyyaa sanbataatti hiikamuun isheef hin ta'u ree?
si barsiisa gaarii nana maal godhu jireenya bara baraa dhaaluudhaaf maaliif gaarii naan jetta waaqayyo malee gaariin hin jiru abboommota beekta hin sagaagalin hin ajjeesin sobaanis nama hin himatin abbaaf haadha kees kabaji kana hundumaa ani mucummaa kootii jalqabee raawwaddee eegeera waan gochuun siif ta'u kan biraanis ni jira qabeenyaa kee gurgurii horii isaa hiyyeessotaa kenna waaqarraa badhaadhummaa argatta'o kana booda na hordofi nuti daldaltootaam dureessootas mootummaa waaqayyoo dhaaluun nama sooressaaf attam rakkisaadha dureessi mootummaa waaqayyootti galuu caalaa gaalli qaawwaal ilmoo keessa dulluuquutu hedduu salphata eenyutu fayyuu danda'aare wanti namaaf hin danda'amne waaqayyoof ni danda'ama egaa mootummaan waaqayyoo yoom dhuftiree mootummaan waaqayyoo mul'atee hin dhufu eenyullee ilaalaa as yookiis achi jira hin jedhu mootummaan waaqayyoo isinuma keessa jiraho yeroo isin itti guyyoota ilma namaa keessaa guyyaa tokko illee arguudhaaf hawwitan ni dhufa garuu hin argitan balaqqeessi bantii waaqaa guutummaatti akka ibsu ilmi namaa guyyaa sanatti akkasuma ni ibsa kana dura garuu harka dhaloota seenaa kanatti baay'ee dhiphachuun if tuffatamuun isaaf ni ta'a seericha keessaa tuqaan tokko illee baduurra waaqniif lafti ija duraa baduutu salphata dhuguman isinitti hima raajonniif mootonni baay'een kan isin argitan kana arguuf hawwanii garuu hin argine kan isin dhageessanis dhaga'uu barbaadanii hin dhageenye maal haa goonu barreeffami qullaa maal jedha attamittis hubatta waaqayyoon waaqa kee jaalladhu garaa kee guutuudhaan lubbuu kee guutuudhaan humna kee guutuudhaan yaada kee guutuudhaanis namas jaalladhu akka of jaallattu dhuguma jette kana godhe ni fayyita ollaan kiyya eenyu warra loltuu sana miti qeesaariino namichi tokko yeruusaalemii yerikootti gadi bu'a ture utuu adeemuu saamtotaan ribame saamanii tumanii gatanii sokkan lubni tokko karaa sana utuu darbu namicha yommuu lafatti arge irraa goree darbe akkasumas namni gosa leewwii iddoo sanatti yommuu isa arge irraa goree darbe garuu namni samaariyaa tokko karaa sana utuu darbu namicha lafatti argee garaa laafeef madaa isaattis dhadhaa fi wayinii dibee hidheef harree isaarra kaa'ees iddoo itti gargaarsa gochuu fi danda'utti geesse borii isaas meetii lama namicha eessa eegutti kenne akka inni namicha ittiin gargaaruu fi itti hime kana caalaa yoo baafte yommuun deebi'uun siif kenna ittiin jedhe egaa jarreen sadan keessaa isa kamtu namicha miidhame kanaaf gaarii godhe namticha isa gaarii godheef atis akkasuma godhe egaa mucooliin gara kuwaa dhufanii hin dhowwunaa mootummaan waaqayyoo kan akkasiitiif yoo dhuguman isiniin jedha eenyuyyuu mootummaa waaqayyoo akka mucaatti kan hin fudhanne itti galuu hin danda'u kan maqaa kootiin mucaa kana simate ana simate kan ana simate immoo isa na erge simate isin keessaa inni xiqqaan hundumaarra caala maaltu ta'aa jira yesus nama naazirettu darbaa jira yesus
ilma Daawit maaloo na maar. Maal akkan siif godhu barbaadda? Arguun barbaada. Argi, amantiin kee si fayyiseera. Nan arge. Yesus isa tunni gara Yerusaalemiin dhaqaa jiru namoonni hedduun isa simataniin karaa fayyinaa akka inni isaan barsiisuuf waa'ee mootummaa Waaqayyoos akka inni isaan itti himuuf gaafatan. Namtichi kun dhugumaan Masiih. Yaa Gooftaa, yaa Mootii na fayyisi. Namootni Yesuusiin akka gooftaa isaaniitti fudhachuu jalqabani. Yaarikoo keessa Zakkiyoos nama jedhamu qaraxxuu gabaabaa tokkotu ture. Yesuusiin arguu waan barbaadeef mukatti sol ba'e. Dafii gadi bu'i Zakkiyoos, har'a mana keenya qaba. Mana koomo. Eenyutu mana isaa dhaquu barbaade? Zakkiyoos attamiin Yesuusiin baruu danda'e? Dhaga'a walakka qabeenya kootii hiyyeessotaan kenna. Nama yakkes yoo jiraate dachaa afur godheen baasaaf. Kan kana namadu qaraxxuun qaraxa isaa deebisuun soba. Fayyinni har'a mana kanaaf ta'eera. Namni kunis hidda Abrahaamiyoo ilmi namaa isa bade barbaaduu fi fayyisuuf dhufe. Dhagaa. Amma Yerusaalem deemaa jirra. Iddoo inni raajonni waa'ee ilma namaatiif dubbatanitti bakka ga'udha. Ormatti dabarfamee kennama. Ittis ni qoosu. Isas ni salphisu. Ittis ni tufu. Ni reebama. Ni ajjeefamas. Garuu guyyaa sadaffaatti ni kaafama. Yesuusis akka harka cubbamootaatti du'u yoo beekeyyuu daandii Yerusaalemiin qabate. Namootni baay'eenis hedduutti gammadanii akka inni mootii isaanii ta'e beeksisan. Bartoota kee gara caljechisiis. Isinittan hima yoo isaan callisan iyyuu dhagoonni illee ofuma isaaniin iyyuu eegalu. Nagaa ulfina fayyaa. <S->
Yesus Yerusalem tisikega fasher geni boef. Harumale Atinagar Afkan Sita Utubek de Gariture, Garuja Kedra Okater. Guyonit Tidinonike, Della Sitijaran, Simerson, Karoundumasichun Kursan, Ufot Tijra, Della Kanakis at the Sivalis. Barawak Ayote Sefa Yusuf, if you want him baknif, Sifijol Lake Nibalis, Agas Agaratin Isan. Manni kulkulluma Yerusalem si bakka waqeffannaa ta'uunsaa fi bakka daldalaa ta'ee ture. Shan, ja, torba, saddeet, sagal, kudan, kuda tokko, kuda lama, kuda sadii, kuda afur, kuda shan, kuda ja, kuda torba, kuda saddeet, kuda sagal. Didam, didami tok, dami lam, dami sadi, dami afur, dami shan, dami ja. Yesusin emoti godani fudachu isani fi wallabden namota siyasa fangafota amanti gidduti guddachadu fi garri chalan sani isakamoti fudachu sani dagera moti moti karattu wajjitu fatu mo kanandura sargine jirra ni dufu debianis ni sokku achumani sirran fatamu endo goggorina dugabutun saba yeccha jiru namonnis isajeju egaenni moti daga Garuwan siyarachisa namichi kun kan bode yona ga bores esinitti ga batamtu tari inni sirrida galilichi kabun amma lobota ke sangattoni fi oftultoni sammor man baye chadufan yehudota ke sammor doftoni sani bayatan war isa balale fatani simor mif kaan Mana kulkulluma keessatti saatii yeessaa tokko saantima lama kennuu ishee Yesuus arge. Baay'ee xinnoodha. Caalaa kennuu hin dandeessu isheen. Isin hin jedha. Dubartiin hadhayyeessaa kun warra kaan caalaa kennite. Warri kaan waan isaanirraa hafe kennan. Isheen iyyattii kun garuu waan jireenya isheef qabdu hundumaa kennite. Nuttimi. Abuu maaliitiin kana jechuu dandeesse. Mirga kana eenyus sii kenne? Amma gaaffiin sin gaafadha. Cuuphaan Yohannis cuuphee nama biraa moo waaqa biraa dhufee? Maala jennu? Waaqayyo biraa yoo jenne yoos immoo maaliif Yohannisiin namanne jedha. Nama biraa yoo jenne immoo sabni kun nagaraan rukutu. Yohannis raajii ta'uusaa fudhataniiru. Eessaa akka inni dhufe hin beeknu. Anis gooftummaa maaliitiin akkan kana godhu isinitti himu. Namicha tokkotu muka wayinii baay'ee dhaabee namootatti qixxee kennatee Yeroo dheeraaf qeessaa irraa fagaatee deeme. Yeroo firiin wayinii funaanamuu ga'ettis hojjetaa isaa warra qixxeetti kennatetti erge.
akka inni ga'ee inni argatu isaaf fuudhuuf. Garuu namoonni sun hojjetaa isaa reebanii harka duwwaa deebisan. Kanaafuu ammas hojjetaa biraa erge. Ammas immoo namoonni sun hojjetaa isaa reebanii salphisanii utuwaa tokko ittiin kennin deebisanii galchan. Ammas hojjetaa sadaffaa erge. Namoonni sun garuu isas madeessanii gussan. Kana booddee abbaan muka wayinichaa akkas ofiin jedhe. Maal godhuu? Ilma koo isan jaalladhuun erga. Isaan isa ni kabaju ni sodaatus. Namoonni qixxee fuudhan sun eegguu isa argan akkas jedhan. Kun ilma abbaa muka wayiniiti. Kottaa isa ajjeefnee muka wayinichaa dhaalla. Gooftaa kan biraas nutti hime. Kanaaf muka wayinii keessaa baasanii isa ajjeesan. Egaa abbaan muka wayinii sun jarreen sana maalaa godhu? Dhaqee isaan ajjeesee muka wayinichaa immoo namoota birootti immoo kennata. Egaa barreeffami kun maal jechuudha? Dhagichi inni mana ijaartuun akka faayidaa hin qabnetti tuffatan hunda caalaa faayida qabeessa ta'e. Dhagicha irratti kan kufu hundinuu caccabee hurraa. Yoo dhagichi immoo nama irratti kufe garuu nama sana ni buruqsa. Barsiisa, kanatti jettuuf kanatti barsiiftu qajeelaadha. Fuula namaa ilaaltee utuu wal hin caalchisin. Garuu ati namootatti waa'ee fedha Waaqayyoo itti himta. Nutti himi mootii warra Roomaa fi gibira baasuun keenya seera moo seera miti? Gooftaa of eeggatuun si gowwoomsuu yaala. Memeeticha na agarsiisa. Fuula eenyuu fi maqaa eenyuutu irra jira? Qeesaar! Egaa isa kan qeesaar ta'e? Isuma qeesaariif kennaa fi waaqayyoof immoo isa kan waaqayyo ta'e kennaa. Faasikaa kan jedhamu ayyaanni Maxinoos ga'ee jennaan Yesuus Simoon Peteroosiif Yohaannisiin. Irbaata akka isaan qopheessaniif gara magaalaatti erge. Yeroon dhiphina koo utuun ga'in irbaata faasikaa miilanaa isinii wajjin nyaachuu hawwira. Amma gaafa mootummaa Waaqayyoo keessatti raawwatamutti irbaata faasikaa akkan hin nyaanne isinittan hima. Galatoomi Waaqayyoo gooftaa keenyaa mootii waaqaaf lafaa. Wayinii firii kan godhachiifte. Ho'aa hundumtu waliin gaa dhugaa. Ammaa jalqabee mootummaan Waaqayyoo hamma dhufutti daadhii wayinichaatti akka hin dhunne isinittan hima. Galatoomi Waaqayyo gooftaa keenyaa mootii waaqaaf lafaa midhaan lafaa kan biqilchitu. Kun foon kooti isiniif kan kenname. Yaadannoo kootiif godhadhaa. Xoofoon kun kakuu haaraa dhiiga koo isa isiniif dhangala'udha. Garuu harki isa dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jira. Ilmi namaallee akkuma dur murtoo ta'etti ni dhaqa. Garuu namicha dabarsee isa kennu sanaaf wayyoo. Kun hin ta'u. Matumaa. Gantuun kun eenyu gooftaa?
isin keessaa hundumaa kan caalu hundumaarra kan xinnaatu haa ta'u. Inni geggeessus akkasa warra kaaniif hojjetu. Isa maaddiitti taa'ee jiru moo isa ergamutu caalaa guddaa dharee? Isa maaddiitti taa'ee jiru mitiire? Ani garuu isin gidduutti akka isa ergamuuti. Isin qorama koo keessatti warra anaa wajjin turtaniidha. Abbaan koo mootummaa akkuma anaaf kaa'e. Anis immoo akkasuma isiniif nan kaa'a. Mootummaa kootti maaddii koorraa nyaattu ni dhugdus. Teessoorra teessanii gosa Israa'el 12 keessatti murtii ni kennitu. Gantuun hin jiru kaa'a. Simoon hubadhu. Isa hamaaf gaarii addaan baasuuf akka namni gingilchee qamadii fi baqee addaan baasu. Ani garuu amantiin kee akka hin banneef Simoon siif kadhadheera. Ati yeroo itti gara kootti deebitutti obboloota keessa jajjabeessi. Gooftaa, ani qophaa'aadha si wajjin hidhame. Si wajjinis du'uufi. Yaa Pheexros, edana indaaqqoon utuu niyyin na beekuudhuma keeyyuu si'a sadii akka na gantu sittan hima. Yeroon horii qalqalloo fi kophee malee isin erga waa isinitti hirrateera. Tasa waa tokkollee. Amma garuu horiis qalqalloos kan qabu haa fudhatu. Namni waa hin qabne immoo huccuu isaa gurguratee haa bitatu. Isinittan himoo barreeffama qullaa keessatti warra seera cabsituutti lakkaa'ame jedhamee inni waa'ee kootiif barreeffame kunoo dhugaa ta'aa jira. Tilaa albee lamatu jira gooftaa. Inni gaadha. Angafootni lubootaa 70 Yesuusiin balleessuu akka danda'an waliin mari'atan. Bartoota isaa 12 keessaa seexan as qortuu Yihudaa jedhamutti seene. Innis Yesuusiin dabarsee kennuuf warra angafoota lubootaa bira dhaqe. Yesuusis Yerusaalemiin dhiisee kadhataaf gara gaara Dabra Zayitiitti ol bahe. Kadhadhaa qoramatti akka hin galletti. Yihudaas qortichis meetii 30 jedhee Yesuusiin gane. Yesuusis cubbuu namaatii jedhee yeroo inni lubbuu isaa itti kennu dhihaachuu isaa baree abbaa isaa kadhate. Yaa abbaa, yoo fedha kee ta'e, xoofoo kana narra dabarsi. Garuu immoo jaalala koo miti jaalalli kee haa ta'u. Ergamaan Waaqayyoo isa jajjabeessuuf waaqarraatti mul'ate. Dafqi isaas akka copha dhiigaatti lafatti gadi coccopha ture. Maaliif rafaa jirtu? Dammaqaa, kadhadhaa qoramatti akka hin galletti.
Yuda. Unga chuda anil mana mada bar steke nita. Gota, albera rugunu. Kamahida. Wanta kazidiza. Raji. Akka warra saamtu qabuudha abbaanitti billaaf bokkuudhaan yaatanii mana qulqullummaatti yeroo aan isinii wajjin ture harka keessan natti hin buufne. Amma garuu gochuuf yeroon keessan aangoon dukkanaas ni beekama. Qabaa! Cimsa ega. Warre isa qabanis dallaa keessatti galchanii mooticha Yihudaa jedhanii itti qoosu turan. Kunoo dhiffati mootii keessanii. Meen itti maal akka ta'an jiru. Isinuu mootii dhaabee nu fayyisaa ka. Namtichi kunis Yesuusii wajjin ture. Dubartii nana anisayyuu hin beeku. Anisaas wajjiniin argeera. Nuti tajaajiltoota keeti. Maaltu nutti dhagaama waa'een kee mee nutti himi. Atis isaan keessaa tokko. Ani miti. Dhugumaan namichi kun Yesuusii wajjin ture. Bifisaas nama Galiilaati. Deemasi. Waan isin haasa'aa jirtan kanaan hin beeku. Yesuusis garagalee Phexrosiin ilaale. Phexrosis isa gooftaa narra utuu hin daanqoniniyyiin ala sadii na gantattiin jedhe yaadate. Yaa gooftaa, maal jechuu dandeenya? Ati akkuma beekumsa keetti akka humna keessa guddaa asirratti hundumaa raawwadhu malee. Egaa yeroo abbootiin keenya barsiisa keetiin morman dhiifama kan gooteef isaanitti aartuyyuu ati isaan hin balleessine. Jaalalaaf kakuu isaaniif qabdool. Eeguuf jettee akka isaaniin oolchite. Maaloo naaf naa dhiise. Eenyu sirkute? Mee bari taanee ee us sirkutu. Dhiisaa! Dhiisaa isin jedhu. Yaa'ii duratti dhiisaa! Deem! Hangafoonni koree amantiis Yesuusiin gaafachuuf wal gahii godhatani.
Nutimi, ati masicha. Yon isinittimi. Isinnanamantan. Yon gafis in gafadis isinnafindibiftan. Garu ilmi namam makabe mirgawa kayo isawan hundadan dao nita. Yo simuati. Ilmu wa kayoti. Isa tau ko ni jettu. Kanin ni jere gurran agenyera. Prado si tigetina. Dem. Bulchitoota Roomaa keessaa Phiilaaxoos Pheenxenicha ammeenyaan kan caalun turre. Yesuusinis isa fuulduratti dhiyeessani. Innis aangoo isaan namoota 1,000 lakkaa'aman fannisiisee ture. Maal barbaaddu asii? Ganama barii kanaan. Utuu inni hoommata dogoggorsuu qabne. Mana qulqullummaa keessatti goolii kaase. Adabni isaa maal haa ta'u? Itti murteesse. Nama kanarratti badii hin argine tokkollee. Yakkamaa ta'uu isaa arginerraa utuu inni gibira mootii warra Roomaaf hin baasinaa jedhu akkasumas an Kiristoos mootiidhas ofiin jedha. Mootii? Ati mootii Yihudootaati. Atuu jette. Isa Galiilaatti bare asis fudhatee dhufe. Galiilaatti? Namichi kun nama Galiilaati. Yoo akkana ta'eyoo? Akka Heroodis dhimma isaa ilaalu goona. Inni Yerusaalem keessa jira mitiiree keessa Heroodisitti. Ati garuu eenyuuf hin jettaa? Eenyu immoo sanatti bata tokkotti ofitti hin jettu? Akka ati raajii baay'ee gootu ni odeeffama. Anaafis waa godhime. Gooftaa koo. Inni namoota karaa irraa jallisaa ture. Mootiidhas ofiin jedha. Namichi kun immoo mootii? Ulfina kee. Beessa godhaa leela. Phiilaaxoos itti deebisa. Kun bulchiisa isaati hoo? Namichi kun du'aan kan isa ga'u hin goone. Kanaaf reebsisee tan gadi isa lakkisa.
ayyaana kanatti hidhamtoota keessaa nama tokko nu hiikuun dirqama keeti. Barbaan nu hiiki. Isa kana bu'aa jeesse. Barbaan nu hiiki. Inni afaan ni baamu. Garuu isaan ammoomni isaanii danda'u akka Yesuus fannifamuuf iyya isaanii itti fufani. Kanaafis Phiilaaxoos Yesuus irratti murtii du'aa murteesse. Namticha isaan barbaadan Barbaas gadi dhiiseef kan ajjeechaaf goolii biyyatti kaasuu isaatiin hidhamee ture. Yesuusiin ammoo haa fannifamuuf dabarsee kenne. Simon nama garaa inaati. Kottu kana baadhe. Funyicha kutti. Ol fuudhee baadhe. Jaadha gaadhe. Dhugi gooftaa. Yaa dubartoota Yerusaalem, anaaf hin boo'inaa. Garuu ofii keessaniif ijoollee keessanii boo'aa. Erga muka jiidhaa akkas godhanii muka gogaa ammoo attam godhinnu laata ree? Waaqayyo si haa gargaaru. Waaqayyo si kanna. Ben, kita kaji, bantu kau. Dap, dap, dap. Aji apa dap? Ben, jangan dap, bantu. Jadi kau, dap, dap. Berap, apa ramai? Bantu kau. Thank you.
wajin ol bay Abba Hassani Isi Wangwa ni mbeka niyo Akka waraka anfa yisi Neo fafa yisu Eye Medukuma yo Kristos intate of fayiti fanora gadbuy be dikike no agarti Gote dundra rajo nakadubata niti Yesu sato talama gidu tifani fami. Ufani kura kasal ati karilala mabiti. Asi gatis laki intersasin turai sinitan hima. Charrati bufanna. Anilak tokol. Sadi afur afur torpa sadi ja sagal anaba anaf ana tufura tasi abban charrazi e gargatte tamal tingot kone moti chayo dota ti barrefam ni jedu fanno saratti mattam fame Yo moti do tata te vafaisika. Ati ega Kristos miti ofis onunis olti wakayon insodatu ati badigo ten sitimurtefam
balleessiteetta. Inni garuu homaan balleessine. Nuyi garuu balleessaa keenyaani. Yesuus yeroo mootummaa keetiin dhuftu na yaadadhu. Dhuguman sitti hima. Ana wajjin har'a gannata keessatti argamta. Yeroon isaa guyyaa keessaa sa'a 12 ture. Garuu dukkanni waaree booda hanga sa'a 3 lafa dukkaneesse. Golgaa mana qulqullummaa qixxa lamaanitti tarsa'e. Abbaa. Harka keettan. Lubbuu koo kennadha. Ajajaan loltootaas waan ta'e hunda argee Waaqayyoon akkas jedhee galateeffate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhugumaan namichi kun nama Waaqayyooti. Yoosef namni Armaatiyaa nama qajeelaa miseensa warra Yesuusiin ajjeesanii kan hin taane eeyyama Phiilaaxoos biraa argateen reeffa Yesuus utuu guyyaan waaqeffannaa hin ga'in bakka awwaalcha haaraa keessatti awwaale. Dhiifama nuu godhaa reeffa gooftaa keenyaa geggeessinaa. Hundumtuu ta'eera. Garuu kottaa guyyaan sanbataa dhiyaachaa jira. Dilbata ganamas dubartoonni urgooftuu qopheessan qabatanii gara awwaalichaa dhufan. Dhagichi awwaalcharraa garagalee argan yommuu keessa lixanis reeffi gooftaa Yesuus keessa hin turre. Maaliif isa jiraataa warra du'an keessa barbaaddu?
inni asin jiru kayero yaradda wan inni sinin jede yammu galila ture ilmi nama harka warra cubbamootaatti fannifamuuf ni kennama guyyaa sadaffaattis deebi'ee ni ka'a. Reefi gooftaa keenya hin jiru. Achiis namootni lama nutti mul'atan ergamootni akka aduu ifan akkas nuun jedhan maaliif barbaaddu sajjaataa warra du'an keessa kun dhugaadha. Nu amanaa nuyi isaan argineerra dhaqee ofii keetii ilaali awwaalli duwwaadha gooftaan keenya ka'eera. Petros, ati nu amanuu qabda. Yesuus barattoota isaa lamatti mul'ate isaanis raajeffachaa warra kaanitti himuuf deebi'anii. Dhugumaan gooftaan ka'eera Simoonittis mul'ateera. Yommuu karaa irratti agarre baruu hin danda'e. Yommuu inni buddeen nuu kenne isa ta'uusaa barre. Emaawositti attamitti achi dhaqee. Nagaan isiniif haa ta'u. Maaliif yaadaan rakkattu? Maaliif shakkiin kunis sin keessa dhufee? Ilaala harka koof miila koo. Ana ta'usaas beekaa. Qaqqabaas na ilaalaa. Ekiraan fooniif lafee hin qabu ani garuu fooniif lafee qaba. Yommuun isinii wajjin ture kanaan isinitti hime kunoo isa kana. Seera Musee kitaaba raajotaa fi faarfannaa keessatti waa'ee kootiif kan barreeffame raawwatamuuf akka jiru. Kun isa barreeffamedha. Masiihicha akka dhiphatu guyyaa sadaffaattis du'a akka ka'u maqaa isaatiinis ergaan qalbii jijjiirrannaa fi dhiifamuu cubbuu Yerusaalem jalqabee saba hundaatti ni labsama. Isinis dubbii kanaaf dhuga baatota. Kunoo isa abbaan koo abdachiise isiniif nan erga. Garuu humna hanga argattanitti achuma magaalicha keessaa baatanii na deeminaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegus. Gooftummaan hundinuu waaqaaf lafarratti anaaf kennameera. Dhaqaa maqaa abbaa fi ilmaatti kan hafuura qulqulluuttis isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira. Amen. Waggootii dheeraa dura raajonni Waaqayyo cubbamoota hafayyisuuf Waaqayyotti isaan araarsuuf Masiihicha akka ergu barreessanii turan. Jireenyi Yesuus akka inni fayyisaa isa Waaqayyo biyya lafaatti erguuf abdachiise ta'e mul'isa.
Rajini Sayas Jedamu, Kuno Durbini Ulfoft, Ilmas Nides, Jedeveres, Kunimo Akasumate, Wakayo Humnasatin, Akamariam, Durbatati, Utumajurtu, Ulfofte Susin Des Sugot. Akuma Kitaba Kulkulu Kesatibare Famajur, Elechunisa, Malato Akayokab, Kunisa Kuma Muchichi, Masi Sawakayo, Muchako Jede, Wametaimulisa. Namoni Roya Susin Argan, Wakumafi, Humnawak Ayurgan. Inni namoota fayyise cubbuu isaaniis isaaniif dhiise. Akka mootummaa isaa keessa bara baraan jiraataniif immoo isaan abdachiise. Yesuus dhala namaa hundumaaf lubbuu isaa wareegee adabas fudhate. Kana booddee du'aa ka'ee akka humni isaa humna du'aa caalu mul'ise. Yesuus Masiihichi ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf deebisee fudhachuudhaafis aboo qaba jedhe. Jireenyi Yesuus barreeffama raajotaa dhugoomse sagaleen Waaqayyoos kan mudaa hin qabnee fi kan bara baraa ta'uusaa mirkaneesse akkuma raajonni jedhanitti. Yesuus sagalee Waaqayyooti. Yesuus keessaan Waaqayyo saba lafarraatti ofiisaa mul'ise. Yesuus akka jireenya irraa hafaa qabaannuuf dhufe akkuma Waaqayyo namichaaf dubartittii ishee duraa uume sanatti. Garuu isaan Waaqayyo namanuu didan abboommi isaas ni cabsan. Gochaan saalfachiisaan kun Waaqayyo irraa addaan isaan baase. Kitaaba qulqulluu keessatti hundinuu yakkaniiru. Akkasumas gatiin cubbuu du'a jedhee barreeffamee jira. Namoonni cubbuu hojjetan Waaqayyo wajjin tokkummaan jiraachuu hin danda'an. Garuu akkuma Waaqayyo qooda ilma Abrahaam hoolaa du'u dhiyeessetti akkasuma immoo qooda sanyii addaamiif akka Yesuus du'uuf erge. Kana kan inni godheef namni Yesuusitti amane hundi bakka argamu Waaqayyootti akka deebi'anii seenaniifidha. Kanaafuu warri Yesuusitti amanan adaba ibidda bara baraa jalaa ba'an Waaqayyo wajjinis jiraatu. Yesuus yeroo du'aa ka'e hordoftoota isaatiin yaada garaa giddarachuu fi dhiifamuun cubbuu maqaa kootiin saba lafarraa hundumaatti ni labsama jedhee ture. Akkasumas Yesuus hordoftoota isaa wajjin hata'uuf dhugaa akka isaan argisiisuu fi humnattiin Waaqayyoon hordofan isaaniif hakennuuf akka hafuura qulqulluu isaaniif ergu dubbate. Yeroo namni cubbamtuun yaada garaa jijjiirrattee Yesuusiin hordofte Yesuus isheedhaan cubbuun keessiif dhiifameera. Amantiin kee si fayyiseera jedhe. Yesuus akka jedhetti yeroo namoonni Waaqayyoon jaallatan inni immoo cubbuu isaanii isaaniif hin dhiisa. Yesuus Masiihichi akka namoonni isa hordofaniif waame warri Yesuusiin hordofuudhaan murteeffatan jechoota kanatti gargaaramaniif rooma Waaqayyoo wajjin eegaluu danda'u. Yaa Waaqayyo Abbaa, ati qajeelaadha. Waan na jaallatteef galatoomi. Abboommi kee cabsee si yakkuu kootti nan gadda. Akka inni qooda koo fannoo irratti du'u, akka du'aas ka'uuf Yesuusiin waan ergiteef galatoomi. Adaba cubbuu kootiis akka inni dhiphatu waan gooteef si haa galatu. Ani daandii kee hordofuu fi Yesuusiin akka fayyisaa koo fi gooftaa kootti simachuu nan fedha. Cubbuu koo waan naa dhiifteef akkan dhufee mootummaa kee keessa si wajjin jiraadhuuf daandii waan naa banteef galatoomi. Akka anaa wajjin ta'uu fi akka daandii kee na barsiisuuf hafuura qulqulluu naaf kenni. Akkan garaa koo guutuu si jaalladhuu fi jireenya si gammachiisu akkan jiraadhuu fi inni humna naaf haa kennu. Namoonni addunyaa kana bakka jiran maratti si haa ajajatan. Ameen. Yesuus waa'ee hordoftoota isaatii hoolonni koo sagalee koo dhaga'u anis isaan beeka isaanis na duukaa bu'u jedhe. Hordoftoonni Yesuus walga'ii godhatu guyyuma guyyaattis Yesuusitti dubbatu. Kitaaba qulqulluu keessaa sagalee isaa qo'atu isa fakkaachuu fedhe. Akkasuma waa'ee isaa warra kaanittis ni himu. Yesuusis karaa hafuura Waaqayyoo isa garaa isaanii keessa jiraatu isaan qajeelche isaan jajjabeessas.
Isan isa Yesus utu gara teso isati oli himba indura dubbati gara isani kesa kewatu. Goftumman undinu wakarrat lafarrattis naaf kinnamir. Kuno animo hammat umabarat guyahunduma isini wajjini nanjir.